Yoyi harka fuune kabajamtoota fordoftoot miidiyaa madda nageenyaa oduu har'aaf qabannee dhiyaanne isinitti muunkasii faana turaane jirsoo wallooti. Oduu keenya jalqabaatti waraanni shifta biibbi kan nama arrashanuu adeeffate mana qotee bula gubaa jiraachuu fi namoota nagaa hidhaatti guura jiraachuun himame. Godina Harar Gilixaa aana mi'eessoo keessatti waraanni murna bilxiginnaatiin hoogganamu mana qotee bulaa gubaa jiraachuu fi namoota nagaa irratti reebicha kan raawwataa jiru akkasumas namoota umaatuu keessa hin jirre abaa oshane waliin hidhata qabdu jechuun hidhaatti guura jiraachuu jiraattoonni onicha madda nageenyaatti manii jiru. Guutuun gabaasa kanaa akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Godina Harar Gilixaa aana mi'eessoo araddaa ittisa roorroo jedhamu keessatti waraanni shiftaa piipii namoota nagaa hidhaa jiraachuu fi maatii abaa oshaneeti jechuun mana qotee bulaa abiddaan barbadeessun qotee bulaa mana maleeyyii godhanii hambisaa jiraachuu jiraattoonni onicha madda nageenyaatti himani. Waraanni mootummaa abbaa irree Abiyyi Ahmad namoota nagaa umaatuu keessa hin jirre shanee waliin hidhata qabduuf ilmaan keessantu bosona jira jechuun guyyaa guyyaan ajjeesanii gataa kan jiran ta'uuf namoota nagaa ukkaamsanii asii boote dhabamsiisaa kan jiran ta'u oduu guyyaa guyyaan isiniif gabaasaa jirru keessa isa tokkodha. Gareen Shororo keessitoota faannoo Amaara jedhamu yaamamtu milishaan Amaara liyyu haayiliin Amaara waraanni shiftaa Abiyyi Ahmadiif kan kana fakkaatu guyyaa guyyaan golaalee Oromiyaa mara keessatti ajjeesa jumlaa lammiilee nagaa irratti geggeessaa kan jiran ta'uuf saamichaan alatti mana gubanii qotee bulaa harka qalleeyyii mana maleeyyii godhanii hambisaa jiraachuu ragaan gola Oromiyaa mara keessa guyyaatti ba'u ni addeessa. Harargee Bahaa fi Lixaa aanalee garaagaraa keessatti waraanni murna bilxiginnaa naatiin hoogganamu dargaggoota Oromoo jumlaan hidhaatti guuruun kaanis dhaabbas jumlaan yoo ajjeesu guyyaa kaleessa fi har'a Harar Gilixaa aana mi'eessu araddaa ittisa roorroo jedhamuun beekamu keessatti manni qotee bula Oromoo shanee waliin hidhata qabdu jechuun gubataa jiraachuuf namoonni nagaa reebichi guddaan ergaa irratti raawwatamee booda hidhaatti guurama kan jiran ta'uun dhagaame. Namoonni uummata biratti jaalatamanii fi hawaasa abdatu jala kan manni gubame oolee yoo ta'u kanneen keessa muraasni kan maqaan isaanii dhugeessaan armaan gadii kana tokko Abdurrahmaan Husseenee jedhama. Lama Kaliif Usmaan. Sadii Abdiis Ismaa'il jedhama. Afur Jamaal Saani kan jedhamaniidha. Mootummaan abbaa irree Abiyyi Ahmad kan naasu ilma namaa hin qabne guyyaa guyyaan qotee bulaa Oromoo ajjeessa jiru waraana isaa hidhannoo guutuun Oromoo Oromiyaa irratti bobbaasuun dhuguuga sanyii raawwachiisaa jira. Faannoon Amaara qotee bulaa ajjeessa fi shamarran guddeetuun alatti shamarran daandii irratti ajjeessaa jiraachuun himame. Godina Wallagga Bahaa aana Gidda ayyaana keessatti gareen Shororo keessitoota faannoo Amaara jedhamuun yaamamtu shamarree Oromoo takka bifa suukkanneessa ta'een daandii irratti rashananii gatanii jiraachuun himame. Bal'ina isaa Jamaal Mohaammad waan qindeeffate qaba. Godina Wallagga Bahaa aanaa Gidda ayyaanaa keessatti finxaaleeyyiin Amaaraa kan maqaa faannoo jedhamuun yaamamtu daangaa Oromiyaa cabsanii seenu erga saamicha guddaa uummata irratti gaggeessanii booda dhuguuggaa sanyii uummata Oromoo irratti raawwataa jiran gochi badii isaan namoota nagaa irratti raawwatan kan cimee itti fufe ta'uun beekame. Hidhattoonni Amaaraa naannoo Amaaraa irraa hidhachiifamuun Oromiyaa bakkoota garaagaraatti qubsiifamaa jiran qotee bulaa Oromoo fi daa'imman ola deemaa lafarraa haxa'anii balleessuuf kaayyeeffatan ajjechaa gara jabummaa isaanii kan itti fufe yoo ta'u shamarran Oromoo safuu cabsanii gudeeddii irratti gaggeessuun alatti ajjeesanii biraa deemaa akka jiran dubbataa jiru. Gochi sanyii dhuguuggaa garee Shororo keessitoota faannoo Amaaraatiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru kunis kan mootummaa faashistii bilxiginnaa Abiy Ahmadiin deeggarame ta'uun beekamaadha. Murni maafiyaa Amaaraa mootummaa abbaa irree Abiy Ahmadiin deeggaraman kunneen godina Wallagga Bahaa aanaa Gidda ayyaanaa keessatti shamarree Oromoo maqaa ishee Almaaz Addisuu jedhamtu bakka addaa Andoodee jedhamuun beekamutti rasaasa farra ilmaan Oromoo Oromummaa balleessuuf kaafameen rashananii biraa akka deeman MN maddeen garasii irraa odeeffatee jira.
akka madden kenya garasi gabasa nuflatan jedanitti shamarrentun badi takka malekan ajjefamte yotau sabbonuma ishe kofafta udubatu maddi kenya gabasa nuflate bara darbe barnota ishe digrin kan ebbifamte tumurte yotau motumma fashisti bilsiginna ummata oromo chabsu barbada wanta ef namonni baratani fi namota hawasa biratti jalataman kan adam sajiruda Barsiisonni yuunivarsiitii yeroo hin murtoofne hojii dhaabanii jiraachuun beekame. Barsiisonni yuunivarsiitii yeroodhaaf hojii dhaabuu isaanii xalayaa barreessuun ibsanii jiraachuun dhagaame. Bal'ina isaa dabalataan akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Akka xalayaa ministeera barnootaa fi mana maree bakka bu'oota uummataatiif barreeffame ibsuti barsiisonniif garee gargaartoonni teeknikam yuunivarsiitiiwwan Itoophiyaa keessa hojjetan sadaas 26 bara 2015 irraa eegale yeroo hin murtoofneef hojii akka dhaaban beeksisani. Dhimma kana irratti barsiisonni yuunivarsiitii Addis Istaandardi dubbise gaaffiiwwan isaanii deebii waan hin arganneef murtee akkanaa akka murteessan dubbatu. Pirezidaantii Waaldaa Barsiisaa Yuunivarsiitii Asoosaa Fiqir Sillaasee Akaaluu Addis Istaandardii takka himanitti. Qaamni kun murtee kanarra kan ga'e barsiisota yuunivarsiitii hunda waliin ergaa mari'atee booda. Pirezidaantii yaadni hojii dhaabu barsiisota hundaan kan qooddatamu ta'uun ibsani. Waaldaan barsiisota yuunivarsiitii ibsa ni baafna jedhama. Barsiisaa yuunivarsiitii Waaldaa Xilaahuun Raggaa mindaan barsiisota gadi aanaa isaaniitiin baasii jireenya ol aanaa biyyattii keessatti mul'atu dandamachuun akka hin danda'amne dubbatu. Mindaan barsiisota sadarkaa gidiraa 2ffaa harka ga'u birrii 8,500 qofaa akka ta'e himani. Barsiisaa Xilaahuun mootummaan gaaffii barsiisota tuffachuun isaa qulqullina barnootarra dhiibba guddaa geessisa jira jedhani. Kana malees barsiisonni yuunivarsiitii Waaldichaa hojiin hojjetamu dhaabuuf qophii ta'u. Isaanii barsiisaa Xilaahuun Addis Istaandardiitti himani. Barsiisaa yuunivarsiitii Dillaa maqaan isaa akka hin dhaamne hin barbaanne tokko akka jedhaniitti waaldaan barsiisota gaafilee keenyaaf xiyyeeffannoo kennu waan hin dandeenyeef barsiisota yuunivarsiitii hunda waliin mari'anne ibsa keenya karaa barsiisota yuunivarsiitii fi gargaartota teeknikaatiin gadhiifneerra jedhan. Barsiisonni akka jedhaniitti kiraa manaa maal kaffalla? Ijoollee maal nyaachisa? Jedhanii waan yaadaniif barsiisuuf qophii gahaa godhaa waan hin jirre. Qulqullinni barnoota irraa dhiibbaa geessisaa jira. Barsiisonni xalayaa isaanii keessatti mindaan ka'umsa xiqqaachuu daballiin tajaajilaa dhabamu. Kiraa manaa gibirri irraa bilisa ta'e dhabu. Mallaqni qorannoo digirii 3ffaa gahuu dhabuudha. Kaffaltii isaatii dabale sirreeffamuu dhabuu fi guddinni sadarkaa addaan citu rakkoon ijoo jechuun eerani. Xalayaa kana keessatti hojii dhabuun kun yeroo hin murtoofneef akka ta'e ibsameera. Mootummaan gaaffii barsiisota yuunivarsiitii deebisuu dhabu. Isaa qulqullina barnootaaf xiyyeeffannoon kennamu baay'ee xiqqaa ifatti kan agarsiisu ta'uu waaldichi miseensota mana maree bakka bu'ootaa fi uummata Itoophiyaa hordofii akka godhu gaafachuun gaaffii deebii yoo hin arganne sadaasa 26 bara 2015 irraa eegale adeemsi baruu fi barsiisuu akka hin jirre beeksiseera. Waaldaa barsiisota adoolessa 27 bara 2014 xalayaa isaanii keessatti fooyya'iinsa sadarkaa hojiirra haaraan gargaartoota akaadaamii fi teeknika yuunivarsiitiif godhame sirrii akka hin taaneef barsiisota sadarkaa piroofeesara irraa qabanii fooyya'iinsa akka hin jirre akeekaniiru. Kana malees baatii adoolessa 2011 keessa dambiiwwan madaallii hojii hojjettoota mootummaa feederaalaa
sadarkaafi iskeeli mindaa barsiisota yuunivarsiti fojiirra hin oolle jechuun koomishiniin siivil sarvisiif koomii dhiyeessee jiram. Itti gaafataman hariiroo hawaasa ministeera barnoota alamaa warqee haafizel aardis istaandaardi bilbile dhimma kana irratti waliin haasoof iyaalii taasisu garuu maaliif akka isaan barbaannu ergaa dhagaani booda osoo deebinuuf hin kennin bilbile cufaniiru jedhum. Kanaaf yaada gama mootummaan jiru dhiyeessuuf dabaluun hin dandeenye. Barsiisonni kunneen kanaan dura mootummaan gaaffii isaanii hanga fulbaana tokko bara 2015 yoo deebi'an hin kennine tarkaanfii mataa isaanii akka fudhatan akeekkachiisaniiru. Yeroo sanitti pireezidaantii waaldaa barsiisota Itoophiyaa Dr. Yohaannis Bantii gaaffii dhiyeessan barsiisonni yuunivarsiitii dhiyeessan ministeera barnootaa fi qaamoleen mootummaa dhimmi ilaallatu akka himaniif jijjiiramni tokko tokko taasifamuun isaa aaddis istaandaarditti himanii turan maddi aaddis istaandaardi. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduu narraaf qabannee dhiyaanne kana gaammaa daawwattaniidha. Qophiilee madda nageenyaaf kan daawwachuu barbaaddan tiwiitara keenyaa fi yuutuubii keenya jala dhaqaa isiniin jechaa hagu waan nu waliin turtaniif galatooma.